Garaa si dhukkube. Rakkoo qaba kun chiipsii nyaataa argama. Achi deemnaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirri jirtu hordoftoota kiyya jaalatamoo fi kabajamoo, akkam jirtan? Fayyaa jirtanii? Alaamanni isaanii nagaa isiniin jecha, warroonni haarawaa taatan immoo subscribe gochuudhaan maatii kiyya ta'a, warri immoo maatii kiyya taatan baga nagaan na eeddan isiniin jecha, hadha viidiyoo ajaa'ibaa takka qabadhee dhufeetiin jira jechuudha. Akkuma argitan kana Adaamaa keessa naannoo Adaamaa ta'eetiin karaa waarkaa jira jechuudha, gamoo diqoo wayiitirra. Obboleettiin tiyya na affeertu malee naan jettee jennaan hadha gadi hin ba'ee. Akkuma argitan kana jechuudha. Gadiin ba'ee achumaan gudii isii godhuu yaadeetiin jira. Hedduu hedduu kaameraa baay'ee takka sodaatti jechuudha. Isin immootu yeroo maraa maar viidiyoo hojjetamee gadi na bahi, na dabbare, mana taa'uun mana taa'uu hin jaaladhu jettee yeroo baay'ee natti dubbatti jechuudha. Kanaaf har'a hin affeera jedhee gadiin ba'ee achumaan immoo viidiyoo isii godhuu barbaade, isin baay'ee kaameraa sodaatti jechuudha. Sagalee kan amma irratti dhaa jira, yoo san isii waan na bira jirtuuf natti hin tolle dubbachuun calliseetu moraabaa ture jechuudha. Isii hin agarre, dhugaa hedduu takka na kolfisiise jechuudha viidiyoon kun. Haala teennee turre, amma immoo ol seenna jedhee hin beekaa ture jechuudha. Keessallee waraabuu barbaade ol dabarre jechuudha. Akkuma argitan kana kaafeen kun hedduu takka namatti tola, nyaanni isaanillee hedduu bareedaadha jechuudha. Keessallee baay'ee takka nama hawata. Akkana keessa ol seenne, egaa hojii kiyya jalqabuu fi ani dhugaa waa'ee tokko isin bohaarsaa, ittiin bohaaraa. Viidiyoo kana akka dhumaatti ilaalaa. Maal irratti hojjetu heddii, obboleettii ofiitirra maal godhu heddii sila akka hin jenne ilaala isin hin jedha. Maal akka godhu immoo haga dhumaa yoo ilaaltan irra geettanii hedduu takka isin bohaarsa jedheeti yaada. Sagalee amma itti godha jechuudha. Ammallee dhugaa yeroo edit isa godhu kolfaatiin ture. Baay'ee na kolfiise akkaataan isiin taate, maal akka isiin taate. Wombaree jala seentee oolte jechuudha osoo silkii jalaa dheessitu. Akkana isiniin jedha, gadhumaatti ilaalaa. Viidiyoo kana like, share gochuun dagatiin, yaada keessanillee barreessaa isiniin jedha hordoftoota kiyya. Akkuma argitan kana jira kaafee keessi isaa jechuudha, gara waarkaa isiniin jedhee jira. Adaama ta'e naannoo waarkaa gamoo diqqoo wayii gubbarra jirra. Hedduu natti tola waan ta'eef isaanii bargariin isaaniillee biizaan isaaniillee baay'ee takka bareedaadha, keessallee baay'ee qulqullina qaba. Akkana isiniin jennaa, walumaan gara viidiyootti deemna. Haga dhumaatti na waliin ilaalaa isiniin jedha. Viidiyoo kana dhugaa hedduu isin bohaarsaa. Hin bayinaa, gabaabaadha. Haga dhumaatti ilaaluu keessan immoo hin dagatina. Yaadallee barreessaa, qeeqallee barreessaa isin jedha. Jalqabe viidiyichi ilaala. Egaa akkuma argitan kana jechuudha. Mee biizaa takka yookaan bargarii takka nyaatuuf biyya keenya keessa qarshii meeqa barbaachisa? Akkasumallee isin filachiisa, qoya. Akkanatti qofa. Akkana kunoo jechuudha. Gatii laslaassa. Asirra laala, hubadhaa. Maakiyaatoo small, maakiyaatoo qarshii 30. Amaan takka takkaan isin dubbisu dubbisadha, inni kina inni kina. Kuni gatii lallaafaati jechuudha. Lallaafa yookaan kun suuraa asirra argatanii mirindaa, kookaa akkas akkas isa isaati. Itti aansee mootu kunoo gatii inni lukkuun asirra jira. Kunoo lukkuu agartanii, inni dubbifamaa Ingiliffa waan ta'eef gatiin isaallee kunoo afoo kana jira jechuudha. Inni lukkuu kana amma fakkeenyaaf ሙሉ የተጠበሰ ዶሮ jedha, qarshiin isaa 650 jechuudha. Itti aansee ግማሽ የተጠበሰ ዶሮ jedha. Lukkuma tana bakka lamatti addaan godhanii xibsii isaa barbaadan 400 isiniin jedha, bakka hunduu akkanatti. Nu garuu dhumarra kan fayyadamne isinitti agarsiisna, waa baay'ee jira asirra. Piizaan jira. Bargariin jira. Saandwichiin jira. Akkana gatiin isaa. Maal inni kun? Akkanuma dubbisaa laala abboo, bakka. Kana fakkaata. Mee nu ka ajajnu immoo booda laaltan jechuudha gatii isaa. Egaa nu amma kana filanne, bargarii kana agartanii, gatiin isaa qarshii 210 jechuudha. Gatiin isaa kun afoo kana jira. Bargariin kana waraqaa irratti kana jechuudha. Yoo dhufe immoo hojjumaan laallaa, turtii gaarii. ስጋው የምንድን ነው የሚያነሳው? ገና ሳየው ጠገቡ። Maa garaa si dhukkube? Rakkoo qaba kun chiipsii nyaata arga. Achi deemnara ammoo. Nyaatii na kuffisuu moo? Naraa deemana. Maal እስቲ ኧረ በቃ በእናትሽ በቃ እኔ ከዚህ በላይ ተሰጥቶት ኧረ ደመች አንቺ ደምና ራስህ ገረስት እኮ ነው። Nyaadhu. Hodha kana dura ግን hodha jira jedhina. Garuu waan Shukri. Shukri. لا إله إلا الله. ኡፍ ገና dhukkubsite abboo. አንተ ወደ ስራ ነው ትቀጣለህ። Nyaata kanatti mi'aawu kana dhiiste gargar kana mi'aawu kana dhiiste waan biraa hojjette. Nyaata. Bismillah. ወላሂ ዛሬ ዱዓ ያደረገልኝ ሰው አለ። ማን ታውቅ? እኮ ለዛ ነው እንደዚህ ሳኩተው። አንቺ እንዴት እንደሳኩ ወይኔ ጉዴ። በጣም ነው ንጉስ ኮንሲስ ወላሂ maal jedhe maal maal jenne mi'aawu አሁን ሪከርድ እያደረግሽ ወላሂ እሱ ወደዛኛ እንብለበት ወይነት ለአምዘ ይበላል ካሜራ በለሰ አዮትያ ቃሪያ ነው እንዴ? እንብለበት dadhabde silkiin dhiisi. Waaw, nyaanni geessine kunoo kana fakkaata. Chiipsii qofa tafe. Maallati. Obboleetti tiyya kun inni godhadha kaameraa baay'ee sodaatti beektanii. Nyaata orgee akkanumaan affeere malee nyaata orgee alaadhaan itti qabuun isee ima gaggabdi kolfaan kana fakkaata. Egaa viidiyoon keenya kanarraa kana fakkaata. Viidiyoo kana like, share gochuu hin dagatinaa. Yeroo biraa golitti deemnutti hundi keessan bakkuma jirtan fayyaa naa ta'a, horaa bulaa isiniin jedha. Ciao ciao. Shukrii waan jettu qabda?